فيقي فيقي Annicho, duga machisa nagali mekot. Nagali. Maaltu argame alamsiiseekte? Rakkee akkasumatti. Garuu jechuudhaan ani obboleessi kee garee kubbaa miilaa maal fakkaatu siif hundeessuufani. Gareen kee inni duraaniyoo? Isa dhiisataan daawwitiif taphachuu hin barbaadu. Maal si godhe immoo? Isa dhiisitee jechuudhaan. Gareen koo garee daawwitiin immoo yoo ta'e Haayileen maal naan jedhe jetta. Inni agarta. Garuu taphattoota filatteetta? Eeka maal kan fakkaatan? Garee koo keessa seenuuf kan barbaachisu dandeettii qofadha. Bora amma ga'utti baay'ee gaggabeera. Formeeshiniin keessan akkamire? Itti yaaddetta? Amma sirreessuufani. Kootu maali hojii na gargaara? Nan dhufa. Harmeen ijoollee qabdee dhufaa jirti mee? Nan dhufa siin jedhe miti. Amma kaa. Alam, kai, ol kai. Omaan taatu. Nagaa keeti. Alam. Osoo itti naan dhuftu ta'e. Anaan. Tasgabbaa'e. Maal gochuu kutaa isaa lixxeeti? Gowwummaa kooti qaba. Kootu. Na sirreessi jenna. Sirreessuu miidhagee. Anaan bareedduu qaba. Tasgabbaa'e. Bakka inni galeetaniin kan harka isaa isaaf kennu. Tasgabbaa'e. Maaloo daawwateenyi wanti yoo garinni. Namni tokko akka dhaga'uun barbaadu. Maal jechuu keeti? Ana obboleessa keetiin. Harmee faattis moo? Keessattuu isaan Adaraaqee daawwiti. Waan taatu. Namicha sanii sana. Tooleen boo'in tasgabbaa'e siin jedhe waan taatu bara. Tasgabbaa'e. Ani badii daawwiti. Maal taate? Waa'ee baandii keenya ni yaadaa ture. Maal? Yeroo darbee qophii keenya irra turte miti? Eeyyee. Hin qaanessu. Garuu immoo jalqaba keenya. Maarree jalqaba keenya yoo ta'e ani maaliinuu baandii keenya kana dhabuun barbaadu? Isheen waltajjii. Isheen maal? Isheen waltajjii. Waltajjiin sodaattiiti. Nuti sababa isheetiin salphachuu qabna moo? Garuu koo baandicha kan jalqabdan waliin yoo ta'e akkamitti mucaa waltajjii irratti goggogdee dhaabattu qabannee baandii qabaachuu dandeenya? Kanaafuu sababa kanaan hiriyaa kee ari'uuf hiree? Filannoo biraa maalan qabare? Maal finnaa sobsiistu? Hoo. Anna. Mee formeeshinii kana ilaalime? Mooriinoon kan itti fayyadamudha. An garuu baay'ee gaarii natti fakkaata gaafa fayyadu. Lakkoofsi torba jijjiiramu laata? Lakki garuu hundi isaanii as didachuu kaa. Turi meeqootatti na gargaarta kana? Garuu lakki Anna akkasumatti natti hin fakkaatu. Na dhagaye Anna, maal sitti fakkaate?
Anna. Ati garuu rakkinni kee maalla? Baandii keessa bahu. Maaliif? Hojii mana keessa osoo hin fixin shaakaliidhaaf akkan hin deemne beekta. Siruma walii gallee turre. Garuu ati wanna waliin jenne tokko iyyuu hin raawwanne. Akkas miti Anna, garee kubbaa miilaa kana hundeessuuf jedhee yeroo dhabeetanii bara. Agartee yeroo hunda ofii keetiif qofa yaadda. Akkas hin ta'in malee dhiisi Anna. Maaliif akkan baandicha keessa ba'u alamitti ofii keetiif itti himta? Kaatetai. Mee harka kee natti agarsiisi. Maal? Ha? Omaayyuu? Natti agarsiisi ka. Homtu hin jiru. Wayyoo. Namticha saree sanatu akkasii godhe miti? Baay'ee miti. Tole amma ka'e mana barumsaa deemna. Baay'ee cimtuudhaati. Fakkii achi jiru barattootatu kaase. Hiwi akkam? Nagaa keeti? Jirra. Beellama keenya booddee si yaadachiisu. Hin raaffanne. Garuu duchisiif galeeramtii Hin raaffanne siin jedheera. Tole, booda wal argina. Jedhe. Gumii aartii kana barattootaaf mijataa taasifteetta. Barattoonni si jaalataniiru. Dhugaanis baay'een isaan jaaladhee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf waa'een gumii aartii kun baay'ee na yaaddessee ture. Amma garuu garaa na gaheera. Kan qoo qofaa miti sisaayis harka keessaa qaba. Beeka. Tole boru karaa meeshaa garaagaraa ittiin argannu ni mari'anna. Gaariidha. Jabaadhu. Har'a akkamitti tooyyaa'e? Nagaadha. Alam. Nagaadha? Nagaa. Wanta kaleessa uumametti gadi teetta miti? Maal jette abbe? Waa'ee kaleessa uumamee maal abbaa kee beektate? Nama hundumatu beeka miti? Maal? Waa'ee muuziqaa isaanii naasaa jiraam. Waa'ee isaatiidha. Kan biraa maaltu uumame? Waa'een obboleettii kootii wanti tokko illee siin galchu. Maaliif nan galchu? Maal? Jechuun koo Alam baay'ee mucaa gaariidha. Maaliif calliftee waa'ee jaalallee keetii tsaggaa qofa yaadduuti kan? Dhageessaa waan lagatti uumame nama tokkotti miti sin ajjeesa tole. Nama ajaa'iba. Amma yoonaan dhufne ni dhufu. Kaleessa qophii jibbisiisaa sana fakkaatu qopheessine har'ammoo barfachuu. Fiqir tasgabbaa'e malee. Maal taate amma yoonaa turte? Dhiifama manatti rakkoo wayii na qunnameeti. Tole marii keenyaa jalqabnu. Hannaan hin dhufne bira. Kana caala eeguu hin dandeenyu. Bilbilamuu fi bara. Alam, ati garuu nagaadha? Nagaadha. Qophii keenya kaleessatti gaddi teetta jedheen abdadha. Maal taatee hundumti keenya yoo gaddineerraa? Isallee hundumti keenya gaddineerra. Garuu rakkoon akkasii akka nu mamneef maal gochuu qabna isa jedhu amma dubbachuu qabna.
Furmaanni isaa guyyaa guyyaatti sanbata guddaa fi sanbata xiqqaa dabalatee jechuudha. Yeroo hundumaa shaakaluu qaba. Guyyaa guyyaatti anaaf naa mijatu. Garuu hannatti suma mijatu natti fakkaata. Baandii akkamii akka qabaannu barbaaddaniire? Ta'uu baannaan immoo baandicha haa diigamu. Akkamitti maaliif fiqir? Baandiin keenya hin diigamu. Akkas taanaan hannaatti boru shaakalliin akka jirutti hima. Alam na eegime? Alam? Maalo fikir na isa kophaa koo ta'uun barbaada. Maa inni rakkoon kee garuu ati? Kaleessa wanti uumame jibbisiisaa akka ta'e beeka. Akka? Kaleessa maal akka ta'e maatti beekta? Wajjin turre miti? Isa jettaa? Alam garuu maal taateetta? Lakki wanta biraa waan yaadaa jiruuf. Waan biraa? Kan kanarra caalu wanti biraa maaltu argameeti? Ati garuu baandicha keessaa bahuu barbaadde moo? Lakki tasuma baandichi cara waan na yaaddeef waan hin qabu yeroo. Anna Neegi Tiruko Maal barbaadda? dhiifama si gaafachuu barbaadeen si gargaara jedhee waan si gargaara. Dhiifama yoo na gaafate maal na fayyada? Har'a walgahii baandii qabna turre garuu ani hin deemu. Tole isaan balleessaa kooti jedhee itti nan himu. Dhiisi kaanna tole ittiin deebi'uu carraa tokko qofa naaf kenna. Dhugaa waan waliin jennee hundumaa nan hojjedha. Waan ta'e tokko barbaaddeerti jechuudha. Ati amalli kee yeroo hunda akkas waa'ee fi kee qofa dhimmamti. Du'ii kee Anna kun garuu lamaan keenyaaf. Maal? Waa'ee garee kubbaa miilaa kooti. Waa'ee garee kubbaa miilaa maal? Ati akka keessatti hirmaattu hin barbaade. Jechuun jira miti foormeeshinii isaa akka itti taphatamu waan tokko maaloo Anna na gargaari. Waanuma tokkoon na gargaari Anna. Bora kan dorgommii qabu beekta miti? Maal ajajamu? Maal aduu? Xiqqoo nama eegaa jira. Galatoo. Gadhiisi! Sitti beera gadhiisi! Maal gochuu gara magaalaa kanaatti deebitee dhufte? Narraa maal barbaadde? Naa deebisi malee. Magaalaa kana maal hojii deebitee dhufte? Hojjechuuf, barsiisuuf. Kanaaf kaa'annati gaa'ila siif dhufe dhiiftee deemte. Nama dhiba sirbituu ta'uun barbaada jetteetu miti biyya ani kabajame keessatti na salphistee kan deemte. Sun darbe. Garuu erga Finfinneetti ga'e booda. Maaliin ta'e jechuuf immoo? Waan eessayyuu hin geenyeef maallaqa kootti taphattee deebite. Ani immoo yoomiin maallaqa kee fudhadhe? Akka haati kee siif ergitu waan hin beekne sitti fakkaata? Harmeen koo yeroo hunda garuu aan irratti amanummaa qabdi turte. Maallaqni koo hatame sun hundi eessa akka ga'e Waaqa tokkichatu beeka.
Alam kana kutaa caccabee sana keessa argeetani yoo barbaaddeef garuu nagaadhamti jechuun sila daree gadhiisteen baaneeti maali? Sajjettaayi. Fiqir sagantaan keenya milkaa'uu dhabuu isaatti xiqqoo sitti jijjiiramte miti? Ishii dhiisin anaan isa cala waan na cinqu waan baay'een qaba. Maal? Lakki dhiisin qophiin keenya nu harkaa badeera miti isuma na aarsa. Hin cinqamin hiriyaa kun jalqaba keenyaa kana booda garuu bareechineetu dhiyeessina tole? Alamittii koo hin mukaa'in nan deebi'a. Tole. Loomi eenyummaa sana ilaalaa fidime. Tole ani nan kennaafi. Wayyaa tole jajjabaadhu tole? Tole. Dhiifama obboleessu. Mucaan magaalli gabaabduun tokko dhuftee turte. Mucayyoo ammas bira teessee nama eegaa jirudha. Eeyyee. Namticha guddaa tokko waliin ammumaa asii baate. Namicha? Eeyyee. Wanti kun hin ga'u? An fixeera. Hundayyuu sirriitti qulqulleessite? Eeyyee, daddafi. Tole dhufe. Maalitu nutti hin qophaa'inii? Goolii eegan yoomiyyuu qophaa'aa ta'uu qaba. Amma dafii kottu. Bor maaliif garee kootiif hin taphattu? Natti mul'atiin. Maal qaba? Tokkoffaa waan taphadhu natti hin fakkaatu. Lammaffaa immoo Abbaatu si dida malee harmeen illee si fayyamti. Maaliin eeyyama abbe? Mana barnoota keenya keessaa hannichoon kubbaa taphachuudhaan bahee kormee akka isheen taate beektaa? Akka ishiin kubbaa jaalattu malee akka taphattu hin beeku. Asitti ana wajjin siin jedha. Akkasii? Harmee, bor tapha maal fakkaatuun qaba seeti? Garuu waan naannoo waliin taphattu taana ammoo amuu kooti. Waan hin fakkaanne hin dubbatiin. Maaloo harmee? Hin ta'u siin jedhe. Ati maal qabda? Mee na dabarsi. Maaloon dhaabbisiin? Kun amma kana duwwaan danda'a. Baay'ee namatti tola bara. Jaalattee? Baay'ee malee baay'ee kormee taatee jirta. Alam garuu
maal taateettaa guyyaa guutuu sirriin turreemi. Beekaa garuu maal jireenya akkuma kanadha. Akkamitti? Kaleessa sana gaafattee ta'ee guyyaa waltajjii irraa sodaadhee baqadhe caalaa guyyaan akka sulfatan jiradhee yaadne ture. Jechuun maal odhisi? Dhiisinaan jedhin Alam maal akka taate natti himi. Fiqiraariidhaan dhiibbaan dhiigaa ishii dabaluurra dafii yoon shaakalee naaf wayya. Wanta kana osoo jakootiin arguu baadhee hin amanuun ture. Maaloo harmi? Waa barbaaddeetta malee ati sallaab. Kanan jedhu waan uumamee namni natti himu jira. Homaa miti harmi. Akkam? Turmi al tokko sin gargaara. Eeyyee Hanna arraa fayyameera. Tole. Lammata garuu akka hin yaanne. Tole harmi galatu. Jedha. Osh. Ifama Alam. Eenyummeessaan siif dee ilaalaa turte miti? Alam maal taateetta? Alam maaloo nan dhibbisiin maal taateetu? Eessaa si jalqaba? Lafa barbaadde. Dhengada galgala wanti nama jibbisiisu uumamee ture. Maal? Anaa fi obboleessa kootiin ala namni tokko iyyuu hin beeku. Maal? Inni maaltu uumame? Maaloo nan dhibbisiin natti mi Alam? Eenyutti iyyuu hin himtu? Innuun koo aduutu hin himan. Eenyutti iyyuu moo? Innuun aduutu siin jedhee moo? Guyyaa muuziqaa dhiyeessine sana galgala hoteela keenya kan eegu ana ture. Keessumaan hoteelichaa televiziyooniin hojjetuun asirreessi jedhee kutaa isaatti na waame. Ani sirreessuuf jedheen deeme. Achi hoo? Achi. Achi na gudee dhufi yaale. Wayyuu. Achi harka koo qabee siree irratti darbate. Wayyoo Alam koo. Achi harka isaatiin afaan koo na ukkaamse. Turime. Kamitti immoo harkaa baate? Achi akkuma ta'etti fursee gaafa iyyuu daawwit naa dhufe.
Eeyyee. Okey, tole. Akkan xumureen sin hin beeksisa. Waan barfadhe baay'ee dhiifama garuu. Osoo barfachuu baattee bara. Osoon barfachuu baadhe dhiira biraa waliin deemtu turte. Dhiira biraa? Keessummeessaatu natti hime. Dhiirri biraa inni itti hojjetu abbaa kooti. Akkasii baay'ee dhiifama. Ergan abbaa koo argee waggaa baay'ee ta'eera. Maaliif? Na heerumsiisuuf yommuu jedhu abjuun koo sirba waan ta'eef badeen Finfinneetti gale. Sagaleen kee baay'ee bareeda. Hiwwii dhugaa sagaleen kee baay'ee bareeda. Dhugaa. Maal godha? Diigamuu bultii maatii kootiif sababan ta'e. Akkam? Yeroon Finfinnee jiru harmeen koo yeroodhaan qarshii naa ergiti turte. Abbaan koo gaafa kana dhaga'u baay'ee aare. Maarree kun si waliin maalii wal qabata? Balleessaa kooti bara. Qarshii hattee maal waan baay'ee naan jedhe bara. Badaa nama gaddisiisa. Homaa miti tasgabbaay akkasillee ta'uu hin qabdu. Wanti na gaddisiisu garuu sirbaan eessumayyuu ga'u hafuu kooti. Hiwwii akkasillee of ciphaa'uu hin qabdu. An garuu baay'ee natti toleera. Jechuun baguma neerumiin baguma Finfinneetti nafiin osoo akkas ta'uu baateetii anis sin baruun ture miti. Tole siif haa ta'u. Dhugaa kooti. Beektaa yeroo tokko wantoonni sababa mataa isaanii qabu. Sitti hin fakkaatu? Ta'uu danda'a. Boo'ichi garuu sirraan bareedu. Kanan jedhu amma hojii qabdaa? Eeyyeen hojii baay'een qaba. Osoo hojii qabaachuu baattee buna seeffeeruu kan ture. Rakkoon qaba. Arras naaf hin milkoofne jechuudha. Maaliif ammas waan hundumaaf dhiifama tole? Dhiifamni naa godhameera miti. Tole nagaatti.
baay'ee nama ajaa'iba. Amma ammaatti namni tokko akkamittiin dhufne? Yeroon hin deemne xiqqoo turanii dhufuu danda'u. Har'a shaakalliin akka jiru Haannaatti himteetta? Maaliif atan gasittiin teessu? Yoon taa'e maal naaf godha? Baay'ee nama dhibu, baay'ee. Mariin keenya har'aa kana fakkaata. Tole, haa ta'u. Wanta mari'anne immoo sisaayitti nan hima. Haa ta'u. Tole, guyyaa gaarii. Hiwat dhiifama gaafii dhuunfaa yoon si gaafadhe rakkoo qaba? Rakkoo hin qabu. Siisaay waliin walitti dhufeenya addaa qabdaa? Maaliif akkas jette? Lakki dheengadda hojiin alatti yommuu si beellamu wannan dhaga'eef. Baay'ee beektu ta'uu baadhus akka inni si jaalate garuu tilmaamuu hin dadhabu. Ani garuu kan jaaladhu isa akka obboleessa kootitti. Naaf gala. Anis isa shakkeetani kan sitti kaase. Garuu ati ifa gooteetti himteettaare? Dhugaa dubbachuuf ittiin himne. Carraas hin arganne. Maal seeti hiwwiikoo? Siisaay nama gaariidha. Tarii abdii godhatee ture booda fedhii kee akka hin taane yommuu dhaga'u akka hin miidhamneef. Ati dursitee yoo itti himteen wayyuu? Eeyyeen sirrii jette. Garuu gorsa keetiif galatoo. Rakkoon qabu. Mana tola gara. Sila waan si rukkuteef dhiifama. Kana irratti immoo taphattuu gaariidhaati. Tole. Haayilee. Baga gammadde. Tapha gaarii taphattanii nu mootan. Tole. Kottuu mi'aal tokko si haasofsiisuun barbaada. Maal akkan jedhu hin beeku garuu xiqqoo nama rakkisaa akkan ture sirriitti hin beeka. Dhiifama tole. Tole. Garuu akkamittiin dhiifama gaafachuu murteessite? Lakki wantoonni tokko uumamnaan dhiifamsi gaafachuuf murteessa. Tole. Si dhiba nama ta'uu hin barbaanne ta'ee argamu kootu naaf hin galle. Jechuun kun waan iyyuu akkuma abbaa kootiin seexana ta'een. Obbo Muleen immoo maal godhan? Abshaalummaan isaa maal akka ta'e beektaa? Nama fuulduratti nama biraa ta'ee dhiyaachuu isaati. Lakki naaf hin galle Daawit. Umrii isaa guutuu armii koo akka reebeetti. Obbo Muleen moo? Amanuu hin dandeessu ta'a. Garuu dhugaadha. Kanan jedhu siif alamiinoo isin reeba? Lakki tasumaayyuu inni tuqee hin beeku. Wantan ta'uu hin barbaanne keessaa tokko akka isaa ta'u. Garuu maaliif akkanatti ulfaate naan galle? Daawit, maal akkan isin jedhu hin beeku. Garuu akka isaa ta'uu barbaaduu dhiisuun kee baay'ee namatti tola. Dheengadda Tsaggaan harki ishee dirmammaa argeetan jechuun obboleettii koo osoo namni tokko akkas na jalaa godhe jedhee gaafa yaadu gar maleen of jibbe.
Haile, waan tokko si kadhadhu. Maalidha? Waan amma dubbanne nama tokkotti illee hin tole. Rakkoon qabu eenyuttu ni? Ani waan tokko si gaafadhu? Tsaggaa dhiifama gaafadhuuti. Kana booda maaloo rakkisiniin daawwiti? Garam deemaa jirtare? Dafee gara manaatti deebi'uu hin qabu. Waan asi jedhetti yaadu tolee? Eessa turtan? Dorgommii kubbaa miilarraan ture. Seenaan isaa dheeraadha. Isa boodan sinitti hima. Waan barfanneef dhiifama. Baandicha bara akkuma koo waan barbaadan natti fakkaata ture. Garuu baay'ee dogoggoreera. Inni dogoggorre maal jechuu keeti? Nutis baay'ee barbaanna bara. Kana caalangaa. Jecha keessanirra hojiin keessan ni himama. Yoo feetan har'aan booda amman beekutti baandiin keenyaa jedhamu ammaan booda diigameera. Maal jechuudha? Kootu na haasofsiisi. Miidhaan haala kamiiyyuu fudhatama qabaachuu hin qabu. Alam miidhaa ishee irra gahee maatii isheetti himtee deeggarsa gaafachuu qabdu turte jettanii yaaddu? Tokko himuutu irra jira. 2 iccitii gochuu qabdu turte. 3 murteessuun hin danda'amu. Yaada keessan karaa ergaa gabaabaatiin 8228 nuuf ergaa.